بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوتا رسالة عقيدة الطحاوية. برنوتا سن لا جرا سن أوفا جرا. Waan aqiidaa islaamaa nama muslimaa tokko namni karaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam deemuu barbaade, karaa sahaabaa deemuu barbaade, karaa taabiciyyoota, atbaa'u taabiciin, karaa warra nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ragaa isaanii bahe, خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، جارا ملكي دا، جارا خيري دا، جارا حقا جئ نبي رقابه صلى الله عليه وسلم. عقيدة أرمسني، عقيدة جرسني، رسالات قوتنا خيستي همي توكو إرّا wali qabamee san barachaa jirra jechuudha. Waa'ee sahaabaa Nabi Muhammad laalle barnoota dabre keessatti. Jaalalti sahaabaa iimaana akka taate. Jibbanni immoo sahaabaa jibbuun munaafiqummaa fi kufrii akka taate. Namni sahaabaa Nabi Muhammad jaalate sallallahu alaihi wasallam warra Nabi jaalate akka tahe waan sahaabaa wajji wal qabatu hamma tokko irraa laallee turre. Yoo ija gatiitiin yoo gurra bira jiruun kalaaltan taate hamma tokko irraa laallee turre jechuudha. Waan bu'ura namaa ta'u waa'ee sahaabaa laalchisee ilaalchi ati qabdu maali yoo jedhame, sahaabaa Nabi Muhammad ni jaalanna sallallahu alaihi wasallam, ni kabanya, waan gaariin isaan dubbanna, toltuudhaan dubbanna, ulfinaa fi kabajaadhaan nu biraa qabani ni jaalanna. Maaliif? Nabiitu sallallahu alaihi wasallam isaan faarse, nabiitu sallallahu alaihi wasallam ragaa isaanii bahe, warri kun warra ergaa nabiin ittiin dhufe sallallahu alaihi wasallam ba'atee ummatatti geesse, warra rabbiin carraa nabi wajji dowrii taa'uu isaan qunname, warri kun warra kana waan ta'eef ulfina nu biraa qaban, kabajaa nu biraa qaban, sadarkaa qaban sahaabaan jennee turre. Dureen sahaabaadhaa Abuu Bakr jennee lakkoofnaa jaan sahaabaan, san booda Umar, Usmaan, Ali, san booda eenyu? Eenyu san booda? Al-asharatu, jara 10 kurna jannanni ragaa isaaniif bahame. Yoo maraadhe malee egaa maqaan isaanii eenyu waan ju'anuuyi kanoo kanaaf qalbiin fayyaana qabdi kanoo kanaaf ati yoo keessa bubbuttanillee akka deebiftanillee shakkiin qabu kanoo kanaaf. Itti aanee ammas warra duula Badrii duule, warri jajjabaan darajaa keessa sadarkaan isaanii kennamu sahaabaa keessa warra duula Badrii duule. San booda yoo warra kami san booda maal jettan? Muhaajir wal ansaar illeen ee dhugaa keeti ni jiranii ka kanatti aanu maal jettan? Warra Nabi sallallahu alaihi wasallam tahta shajara muka jalatti ahdii nabiif seene sallallahu alaihi wasallam, laqad radiyallahu anil mu'miniina idh yubayi'uunaka tahta shajara, warra rabbiin jeensan nama meeqa jedhe jedhe sun 1400 akkas waan gara hisaabatti jajjaboon boo'ise miskiina wallah. San booda immoo akkuma inni jaal muhaajiruun wal ansaar akkana sadarkaa qaban. Ammoo sahaabuma tahee laafaan hin jiru. Sahaabuma ta'ee ka darbamu tokkolleen hin jiru. Laallee turre hamma ta'e barnoota irraa keetti ونثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kunillee waan cimaadha. Wanni asitti namtichi kun kaaye, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Waan ciccimaa ta'e, bu'ura Ahlusunnati wal Jamaa'a fi namoota biroo tuuta takka takka taa xiqqoo daan sarara gad lakkifte tuuta sanii wajji waan wal faalleessu hunda as keessa kaaye namtichi sun, waan aqiidaa warra sunnaa fi jamaa'aa jedhanii. Nuti ni raggaasifna alkhilaafata, bakka bu'ummaa, khaliifummaa eega Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallama, awwalan li Abii Bakri Siddiiq, khulafaa'a, bakka bu'oota Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama afuriitu jiran. Afran sanirraa ka duraa Abii Bakri jenneeti, Rabbi isarraa haa jaalatu, raggaasifna jala murree mamii takka malee. Katti aanu maaliif sadarkaa inni qabuuf, ammallee adda durummaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaaf kenne ummata hundarraa, durri khaliifaadha Abi Bakr Siddiiqi jenna, san booda Umari, san booda Usmaani, achi booda immoo Aliyyi. Wahumul khulafaa'u raashiduuna, bakka bu'oota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, warra ufiifis qaceelan, ka namas qaceelchan, warra ufillee Rabbi isaan qaceelche, ka ummatallee qaceelchan. Khulafaa'ni kuni, jarri kuni bakka bu'oota Nabi Muhammad jenneeti raggaasifna. Tartiibni immoo tartiiba amma asirra keenya kana dura akka Shi'aan Aliyyi ka dhaamsi itti godhame, wasiyyaan, alwasiyyu ala al-umma, ummata irratti Nabiin eega ufiitii namni dhaamsa godheef Aliyyi. Sahaabumaa dhiibbaa irratti dalagee Aliyyi xarafa darbanii Abbaa Bakrii bakka buusanii jetti tuutti tun. Duuba tuuta Iiraan tana, tuuta ilaa irraa taaziyaa addan ka'in tana, ta umrii huccuu gurraacha uffatee taaziyaa teessu, tuutti tuni wanni isin yaaddu akkana. Duuba yeroo garii Aliyyi ni zallamame, Aliyyi ni miidhame, Aliyyi ni dhiibame, ahlal beeytiidha. Aangoon akka waan dhaalamtuu gamana oofana warra algawaraash, sila algawaraash Aliyyi jechuu qaban isaan yaada isaanii. Wanni algaa namaatii miti, tuni muudinsa Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Akkana kanaafi algawaraash warra Hayila Sillaaseetii miti tu. Akkana kanaafi namni garii bar dubbiin itti qirimaa bar. Kuni muudinsa Rabbi biraa ta'e malee muudinsa duniyaa irraatii miti. Tuutti sun ilaalchi isiin qabu kun ilaalcha an amma laaffisee seeqaadhaa isinitti himu kanaa miti. Izaa barra ilaalcha summii, izaa barra hamaati. Akhi namaa, yoo Rabbiin biyya tanarrallee si baase hin beeku, dargaggeessi akhiru zamaan kun gad hin taa'u, ka gaariitti of eeggannaa waan barbaachisu irraa yoo waan of eeggannaa barbaachisu. Nabi akki jee alayhi salaatu wassalaam, khilaafan na booda amata 30 jeetu. Alkhilaafa 30 sana. Wanni khilaafaa jedhamu maal jedhaniini, zamana keessatti bakka bu'oota na boodaa bakka bu'an, khaliifaa kiyya ta'an, bakka bu'oo kiyya ta'an, zamanni isaanii, gadaan isaanii amata 30 jedhu. Ama 30 booda mulkun yu'tiihi Allahu man yashaa'u, aangoo Rabbiin abbaa fedhe harka kaa'u jedhu. Ammoo amanni 30ni khilaafaadha jedhu. Sahaabonni afran kun amata hanga san fixe duuba. Waliigaluma aangoon isaaniitu ama 30 kana fixe. Aangoo gaggabaabdu Abi Bakrii fi Usmaan fa'aatu aangoo gaggabaabdu harkate. Waliigala isaanii ama 30 khilaafaan tun. San booda mootummaa Rabbiin abbaa fedheef kennu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni jara afran kana boodaa jechuudha. Akkanatti aman. Ibnu Teemiyaan akki jee, namni waa'ee bakka bu'oota Nabi Muhammad kana sallallahu alaihi wasallam waa'ee kana keessatti eybii fide, yoo bakka tana tuqe, yoo bakka kana ittiin amaniin. Harree warra isaanirra isaatu jallataadha jedhe. Fahuwa adallu min himaari ahlihi jedhe. Wadala warra isaanii irra wayya jedhe isarra duuba. Wadala harree ka warra isaaniitu isarra wayyaadha jedhe namticha san irra duuba. Namticha khilaafaa sahaabaa afranii tanarratti mormii fidu. Tartiiba amma kaayame kana mormu harree warra isaanii irra wayya isarra jedhu. Ibn Taymiyyah akkana jedhe. Jaalala sahaabaa hoggaa dubbatee irraa ba'ee sahaabaa jibbuun bareedaa akka hin ta'in nuu hime waan sahaabaa san booda waa'ee khilaafaa nuu dubbate Abbaa Bakrii akkamit dura ta'e. Gaafa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam aakhiramu sahaabaan taa'anii marii godhanii Abbaa Bakrii uf dura godhan. Aboo maal taatan jarana? Yaa Abbaa Bakrii jedhaniin duuba. Radiyaka Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama lidiinina alaa nardaaka liduniyaana. Akkas jedhan sahaabaan duuba. Abbaa Bakrii nabiin alayhi salaatu wassalaam diin keenyaaf akka ati nu dura taatu si filee hoggaa ufii salaata dhufee salaachisuu dadhabe Abbaa Bakrii ajajaa haa ummataan salaatuu je'ee ati nuun salaatte diin keenyaf nabiin si amanee si filee nuti duniyaa teenya irra si shakkinaa miti atumti nu dura deemi jedhaniin. Akkasii bar akkasiin Abbaan Bakrii oduma inni hin jaalatin ba'aa tana Abbaa Bakri irra kaayan radiyallahu anhu wa ardaahu jedhaniin. Maaliif nama gahee guddaa qabu amantii Islaamaa keessatti waahila nabii keenya Muhammad ta'uu keessatti illee sallallahu alaihi wasallam gahee guddaa qabu amaanaan tun isaan malti jedhanii irra kaayan. San booda immoo gaafa Umar dhufe Abbaan Bakrii yoggaa du'aa deemu na booda yoo ajalli na dhufe Umar godhaa jedhu. Sahaabaan san qeebalan duuba. Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu wa ardaahu guyyaa isaa salaachisu namtichi majuusaa tokko warruma Iiraanii kanaati. Abuu Lu'lu al Majuusii jedhaniini mihraaba kan isaa salaachisu ableen dire duuba. Umar yoggaa ciisee du'a sodaate yoonin bakka bu'aa kiyya maqaa dhawellee eybiin qabu Abii Bakriiyu ana maqaa dhawe akkana bokkiraame yoonin maqaa dhawuu baadhee dhiisellee nabiin keenyahu alayhi salaatu wassalaam nama isa boodaa bakka bu'u ishaaraa godhe malee maqaan dhoyne garayyutuu mirgan qaba dachiin bal'oodha maqaa dhawullee ni danda'a Abbaan Bakriillee maqa dhawe dhiisullee ni danda'a nabillee ni dhiise sallallahu alaihi wasallam ammoo jara kurnan al-asharatul mubashshara nabi sallallahu alaihi wasallam odoo isaanirraa gammaduu du'e isaan keessa laalladhaa jeetu gara wakaraame ishaaraa jara kurna san keessa laalladhaa jeetuma du'e Umar marii taasifamteen Usmaan dhufe duuba. Usmaan booda Aliyyi gaafumaa hin qabu Aliyyi dhufe tartiibni isaan itti dhufan akkanaa ture duuba. Mormii takkalleen bakka kana wanni yaa'ii qabun ture taa'anii marii godhanii mariidhaan nama irra ni fakkaata jedhan kaayate jarri sun duuba. Tartiiba saniin jala deemna akkasitti amanna akka Shiicaan itti laaltuu miti Aliyyiitu silaa bakka bu'uu qaba jedhanii dogoggorri sun dogoggora achirra ni dhaabbatanii daangallee dabranii sahaabaa hedduu jechoota amma anilleen ju'uu hin dandeenye sahaabaan jedhanii ilaalcha fokkataa keessaa'u sahaabaa muraasa ilaalcha hamaa irraa qaban. Namni sahaabaa keessaa qeebalan yoo jiraate nama lama moo sadii qofatu. Sahaabuma guutuu kana keessa hundi. Warra ahlal beeytiin ta'in. Warra akka ahlal beeyti fudhatan sahaabummaa isallee ni qeebalan isallee ni qeebalan. Waa'ee isaanii san qaceellotti gabbu'ee siratti illee qara'uun ni fofokkatti. Hanganumattiin bira dabra ammoo jarri jara hamaa ta'uu numa beeka akkanumatti. Ilaalchi isaan Qur'aana irraa qaban, ilaalchi isaan hadiisa irraa qaban, ilaalchi isaan sahaaba irraa qaban ilaalcha hamaadha. Amantii kophaati yoo jedhame ni danda'ama. Hadiisa kopha qaban indanaa Bukhaarii mithla Bukhaariikum jedhan. Nuti Bukhaarii akka keessanii uf biraa qabna, Bukhaarii keessanitti hin haajamnu jedhan. Kan okanaame. Sahaabaa tokko hoggaa isatti amanuu baattee isa dhugoomsuu baattee sahaabaa tokko jibbite waan inni odeessu kamii amanta? Hin dandeessu amanuu duuba. Bifa kanaan hadiisni hundi hadiisa ahlul beeytii malee warri sansalata Aliyyi, Hasan, Hussein, Warri salsalata kana keessa jiru hadiisa odeesse malee hadiisa biroo hunda zeera. Qur'aanumaa'u Qur'aana mushafa nuti qabnu kana malee mushafa biroo, mushafu Faaximaa, mushafu miskiina wallahi. Qoomni isa yoo qaceellotti haasawan waa'een isaanii bareedaan ta'u. Asii galee odoo batachituu irra babaatee gaddaaf haadhaan natti hin galinii dubbii dhaggeeffadhu qajeellotti. Tartiibni khulafaadha akka ahlusunnati wal jamaa'an jedhanitti tartiiba amma nuti haasoynee asitti bira dabarre kana akkasi qabatta kana. وأن العشرة الذين سماهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، جر خدان جر خرن نبين عليه الصلاة والسلام مقا إساني دوي، مقا إساني وامي، وبشرهم بالجنة، جنتان إسان قمتشيس نبي صلى الله عليه وسلم، على ما شهد لهم، أكما نبي صلى الله عليه وسلم إساني رقابه سنتي أكسما قبلنا. نبي كين يبر عليه الصلاة والسلام وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أجل فما رب الرئيسة خنمون ها سوى ملي وحي رب الرئيسة رفتون ها سوى ملي نبي صلى الله عليه وسلم أكنمت تائه ناسو تائه فران هاسو. وما ينطق عن الهوى جتون أكنا فدي لبي في سران هاسو وان سفكات هاسو وحي رب الرئيسة قد أمتيني جري خرنسون مقاساني وامي دنيا رت نبي جنة رقابة صلى الله عليه وسلم. وقوله الحق جتش نبي محمد صلى الله عليه وسلم جتش أغاتي جلس رري رب ما قد إف جرسا قدما دنيا قبا جرانو جنني رقا إساني بهم إسان أبي بكر، عمر، عثمان، علي، طلحة بن عبيد الله، زبير بن عوام، سعد بن أبي وقاص، سعيد بن زيد، عبد الرحمن بن عوف، وأبو عبيدة بن الجراح جانين. صحابان كن سبحان الله درجماتو نبي محمد بودا قوني درجة آنقون نبي يمان جر ملي ديرتتون دير لافتو ميدو. أبي عبيدة بن الجراح أمين هذه الأمة جي النبي صلى الله عليه وسلم. أمة محمد كيسا صلى الله عليه وسلم نما أمانا ما جير ما رقي خنا خنفدو توتي تكا ورا نجران جانيني نبي محمد دفني صلى الله عليه وسلم ولي قلتي تاسسني صحابة خان كي خيسا نما أمانا ما نوجي إرقي نما أمانا ما ملي هدرانو تنرقين جان. نبينا عليه الصلاة والسلام أمانا ما أمة خنات إسنتي إرقا قم يا أبا عبيدة خي أبا عبيدة جي النبي صلى الله عليه وسلم. يوقع النبي صلى الله عليه وسلم لأبعثن عليكم أمينا حق أمين نما تقوم سنين أمانا ما إسي وجه إرقا جنان صحابان بكجراني أكنا ولهيت أتنجان نما سر ربنا هاقولو جانيدو يعني نجرة نتلي نجرة جاي نمني أكنا هو كلامي تكا أنغو بيا سبلي أنغو كجيل جا صحابان قرين دوا أمينو جيتو مخانا بربادن كنا هو كلام وابرو ديور أمانا ما أمة خنا ما رقيتن نمني ونين أبي مال الدنيا را أمانا أبي من نمني وني دنيا إتي أما جلبال لفريات وني دنيا إتي ديجمتهم وني دنيا إتي والديد مال الرب ركانسا أمانة أبمي أمانة أمتا أمانة ربي أمانة مخلوقة نما في نما جد أمانة زيرو تاتي الرام فتم تدو نما يكلا كوي ها خضرة أبو بكر تاكا عمر لما سدي أفر طلحة شان زبير جاها سعد تربة سيد بن زيد سديد سقل أبو بيدا بن الجراح. ماجستير قفامي لكي خنا اللي لكويت هلا كويتني جبت أوكي فالمتى جمال خدوا ما شاء الله خنا شتر خنا أكما نبين كي صلى الله عليه وسلم جلس الرّ والرخني والرجنتاتي نبي الرجاء إساني به نتمو جت نبي محمد وقوم سنة. Sallallahu aleyhi wasallam. Akkasin ragaa baana. Ammoo warri duniyaa irratti jannata isaaniif bahame jara hanga 10 kana qofaami. Namoonni biroos ni jira. Warri kun warra haqaaratti yeroo takkatti beeksisni isaanii godhame malee namoota birootu jira hedduun karaa adda addaatiin. Namni nama jannataa laaluu feetan namticha kana laalaa, nabiin akkana akeekaa ture sallallahu alaihi wasallam. Namoota hedduu jira, yoo walitti garamanii lakkaawan lakkoofsi ni dabalata jechuudha. Warri kun warra bakka takkatti waltajjii takka irratti maaragiin kun kennameef jechuudha. Kan karaami warri kun warra sanitu. ومن أحسن القول في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، namni jecha isaa bareechee waa'ee sahaabaa keessatti sahaabaadhaan waan bareedduu jedhe, ilaalcha bareedaa sahaabarraa qabaate, Rabbi isaan irraa haa jaalatu, waan gaariidhaan isaan dubbate, kabajaa fi ulfinaan isaan dubbate, wa azwaajihi xaahiraat, dubartiilee nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ta qulqullii taate san, min kulli danasi, waan xurii jedhan wasaka hundarraa dubartii nabii qulqullii ka taate san namni faaruudhaan isaan dubbate, waan gaariin isaan dubbate, maqaa isaanii waan bareedduudhaan dubbate, wa dhurriyyaatihi, maatii joollee nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, al muqaddasiina, warra qulqulleeffaman ka xaaharaman, min kulli rijsin, waan najisa ta'e hundarraa'u warra xaaharaa argate san, hortee nabii keenyaa sanillee sallallahu alaihi wasallam namni waan gaarin isaan dubbatee, maqaa gaarin isaanii dubbatee, kabajaa fi ulfina isaaniif qabaate, faqad bari'a min annifaaqi, munaafiqummarraa qulqullaawee jaatu. Sahaabaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaabaa kana jaalachuun, waan bareedduudhaan isaan dubbatuun, ilaalcha bareedaa isaanii qabaatuun, dubartoota nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam waan gaariin isaan dubbatuun, faaruu bareedduun isaan dubbatuun, ilaalcha bareedaa isaanii qabaatuun, akkuma kana ijoollee isaanillee, ijoollee isaan akaakootan Hasanii fi Huseenii fi ijoollota maatii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, maatii tana waan bareedaadhaan namni dubbate waan munaafiqummaa ja'an irraa qulqullaawee jaatu. Jara kana eeybeeysuun, jara kana fokkisuun, jara kana waan hin taaneen dubbatuun munaafiqumma nama dhaalchifti ja'an. Agartanii, amma akkas jedhaniini akkuma kalee qaraan, hubbuhum iimaanuun wa bughduhum nifaaq. Jara kana jaalatuun iimaanarraayi, isaan jibbuun munaafiqumarraayi jenne. Munaafiqa jechuun nama gubbaadhaan amantii mul'isee keessan ammoo kufrii qabu jechuudha. Namoonni sun warra diinitti maxxanee diiniif wareegama kafale kanan fedhantu. Yannoo keessa isaaniitu fayyaa hin qabne jechuudha. Akkana jedhaniin. Eeguma waa'ee sahaabaa dubbatee abbaan kitaabaa kun gara maatii nabii keenyallee sallallahu alaihi wasallam quba laate. Maatii isaanirraa ka duraa dubartii isaaniiti. Innamaa yuriidu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albeeyti wa yutahhirakum taxhiiraa. Quraanni akkana jedhe. Ahla albeeyti jee yaame. Agartee ilaalam? Dubartii nabii keenyaati, warra isaaniiti darajaa duratti. Durri warri maatii isaanii jedhamee lakkaa'amu dubartoota isaaniiti. San booda aanaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, maatii Abbaasii fi maatii Abu Xaalibii fi maatii Haaris binu Abdulmuxalib, warri kuni Bani Haashim jedhaniini, warra baaddaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warra Arabni gaafa nabiitti sallallahu alaihi wasallam hadaammii dhaabee wixiitti muree halabe san, warra wajjiin muslimni isaanilleen kaafirri isaanilleen wajjin ummatarraa ummanni muree, maal jedhaniini, qoqqobbii moo maal jedhanii, waan takka qoqqobbii irra kaayan san, kaafirri isaaniitii fi muslimni isaanilleen wajji qoqqobbii san fudhate. Warri Banii Haashim, Banii Muxalib jedhan kun qoqqobbii bara dheeraa, yeroo dheeraa deemte. Ta namni keessatti agabee beelawee bakka irraa waa bitatu dhabee, namni lafee goggoyduu lafaa guuree ibiddarra guuree nyaatee kal namni lafee goggoyduu lafaa guuree ibiddarra guuree nyaatee kal'oo gogaa uf jalaa fuudhee gogaa ibiddarra kaayee nyaate xiqqo malee lafarraa dhumee ka'e. Itti irraan bitinaa ittiin gurgurinaa jettee Qureeshiin qoqqobbii ulfaataa tokko irra keessa jiru. Maatiin tun maatii gaafa isa wajji rakkatte sanitu. Warri silaa muslima hin ta'in illee kanuu muslimaa kana wajji rakkate. Gizee garii rakkoon lammii takka mooraa takkatti walitti qabdi rakkoon duuba. Ni beeyta? Mooraa takka walitti qabdi hin jee. Amantiin rahmata sii godhuu hin dandeessu. Amantiin rahmata sii gootee rakkoo san keessaa si baasuu hin dandeessu yeroo garii duuba. Hundi isi hum minhum jedhanii waliin mooraa takka seenta duuba. Akkas mudatti maatiin tun. Akkas mudatti. Abuu Xaalib wayii Islaama ka wajjin ammas dila san taa'e rakkoo san keessa wajji qooddatti. Namni biroo tuulaadha. Maatiin Nabii sun warra kana sallallahu alaihi wasallam. Maaliif waa'ee dubartii Nabii sallallahu alaihi wasallam dubbataniif warra gareen tuutti reefu an sii haasawe sun dubartii Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ni balaaleffatan, keessaa'u Aishaa fi Hafsaatu. Aishaa intala Abbaa Bakrii kanaa fi Hafsaa intala Umar bin Khaxxaab warra isaan minbara irratti abaaranirraayi. Minbarri Islaamaa kuni ka manguddoo dur Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu, ka manguddoon jettu khutbaa dhageessee takkaati. Ijoolleen ani itti haasoftuun waan akkasii hin dhageenye. Namni dur jummaa dur salaatu hin jiru ka imaamni minbara irraa guyyuu radiyallahu anhu jedhu. Wa azwaajihi xaahiraati ummahaatil mu'miniin. Maaliif akkasi karaan ni beeyta? Minbara jara kaan irraa wanni qara'amu jara kana abaaruu arrabsuutu qara'ama minbara sanirraa. Faallaa sanii ta'uuf minbarri ahlu sunnati wal jama'aa kun immoo jara kana maqaa isaanii ol fuudhee radiyallahu anhu jaa kun asii duuba. Waan san deebisu jiran. An amma waan san afaan isirra qara'uun fedhu, waan isaan jedhanii qara'an san hammeenyuman akkasi hima malee Abii Bakriin akkam akka jedhan, Umariin akkam akka jedhan, Aishaa fi Hafsaan akkam akka jedhan minbara gubbaa dhaabbatanii sodaata akka malee waan san amma sitti himuun fedhu duuba. Yeroo kanaame. San sitti himuun fedhu. Li'annahu afaantu natti ulfaata. Waan san ju'umaa afaaniin hojii. Sanaaf faallaa jara sanii nuti dubartii Nabii keenyaatiif sallallahu alaihi wasallam kabajaa qabnaaf wa azwaajuhu ummahaatukum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dubartiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haadha teessanii jee. Harmee teessanii jee. Harmee kabajaadhaa ta ulfinaa jechuudha. Dubartii Nabii alayhi salaatu wassalaam isa booda fuudhuun isin irratti haraam nuun jee bara. Walaa an tankihuu azwaajahu min ba'dihi abadaa. Masi galee haadha ulfinaati, haadha kabajaati. Akkasitti dubartii Nabii keenyatiif sallallahu alaihi wasallam ulfinaa fi kabajaadha qabnaa fi warra Rabbi subhaanahu wa ta'ala uf biraa isaan file akka dubartoota Nabii keenyaa tahaniif sallallahu alaihi wasallam. Akkuma kana ilmaan isallee, ilmaan dubarran isaa Hasanii fi Husseenii fi ijoollee isaaniitii fi zurriyyaa hortee warra kanaa hunda ulfinaa fi kabajaa qabnaaf jechu. Wa ulamaa'u salaf, ulamaa'ota warra nu dura dabre, ulamaa'ota Islaamaa. Salaf jechuun warra karaa kheyritiin nu dura dabre jechuudha. Minas saabiqiina, warra duraa, sadarkaa duraa warra qabatan. Waman ba'dahum, nama isaaniin booda dhufellee, mina taabiciina, warra isaan duukaa deeman. Ahlul kheyri, warra kheyriidha, warra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra toltuu isaan taasise. Wal athar, warra hadiisaa. Warra ilmii hadiisaa, ilmii Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam, ilmii isaanirraa fuudhamte, warra ilmii saniin yaamaman ahlul athar janiini. Wa ahlul fiqhi, warra fiqhii islaamaa, beekomsa islaamaa muuxachiisanii qur'aanaa fi hadiisa bu'ura godhatanii beekomsa islaamaa akka namaa dhihaatutti, akka namaa galutti muuxachiisan, warra fiqhii islaamaa ka jedhaniin. Wannadhari, warra xiinxaltoota islaamaa, hayyoota warra ilmii islaamaa xiinxalan, gulaalan, warra ummata biraa gahee guddaa qaban kana. Warri kun laa yudhkaruuna illaa biljamiili, waan gaariidhan malee, waan bareedduudhan malee hin dubbataman isaan ilaa qiyaamati. Waan bareedduudhaan dubbata, waan gaariin dubbata. Ummanni kun warra galataati. Ummanni kun abbootii galataati. Ummata kana biraa galata qaban. Kitaabni xiqqaanan amma hiikaa jiru kun irraa tokko, waan tuutti sun qopheessite irraa xiqqaa, irra xiqqaa wahiiti. Wanni kun irra xiqqaa wahiiti. Ummanni kun ummata, ulamaa'onni kun warra ummata biraa galata qabu. Warra kabajaa fi ulfina ummata biraa qaban. Kheyriidhaan dubbataman. Waan bareedduudhaan dubbataman. Hin komataman, hin arrabsaman. Hin balaaleffaman. Warri kun warra kabajaa qabu, kabajaa isaaniif qabna. Waman dhakarahum bisuu'in, namni waan hamtuun isaan dubbate, ulamaa'ota kan, warra fiqhii kan, warra hadiisaa kan, namni waan hamtuudhaan isaan dubbate, fahuwa calaa gayri assabiil, karaa sirrirra hin jiru, karaa faallaa jira. Walladhiina jaa'uu min ba'dihim yaquuluuna rabbana ighfir lanaa waliikhwaanina alladhiina sabaquunaa biliimaan. Xabiyaan ummata islaamaa akkana, tuuta isa dura dabarte balaaleffataan deemu. Islaamni tuuta kheyriin dabarte, tuuta diiniin dabarte ni faarsa, ni kabaja, ulfina kennaaf, rahmata kadhataaf malee balaaleffataa, akkuma wal boodaa dhufanii wal abaaraa, akkuma wal boodaan dhufanii wal xiqqeessaa, akkuma wal boodaa dhufanii wal haqaa. Kun adeemsa amantiitii miti. Qellatti hubadhu. Diin jechuun wanni qaceelloo beekuu qabdan. Diin jechuun shari'aa Rabbiin Nabi Muhammad irra buusee sallallahu alaihi wasallam, bifa Qur'aanatiin, bifa hadiisatiin buusee, wanni tun achirraa kaatee harka ulama nabirraa sallallahu alaihi wasallam sahaabat dabartee, sahaabarraa taabiciyyootatti, harkarraa harkat dabraa, odoo lafan tuqin harka keenya dhufe jechuudha. Kana kanaami karaan inni irra deemaa dhufe kun namarra deemaa dhufe, lafaami. Kanuma kanaami namarra deemaa dhufe, harkarraa harkat dabraa dhufe. Waanuma harkarraa harka sibira gahe ka harkaa qabdu kana qaccee achi aantu saniin arrabsee, eeybeeysee akka malee godha yoo jette, wanni ati qabdu hin jirtu, beeku. Humaan qabdu ati. Li'annahu maal qabdaa? Wanni ati harkaa qabdu kun harka isaaniirra si dhufe. Siif gala afaan kun akka nama haasoo kun isinii galaami. Qaccee san eeybeeysuun, qaccee san akka malee godhuun, diin akka malee godhuu jechuudha. Karaan beeyneen diinuma dha'uu jirta ati jechuudha. Zamana hedduu keeti namni ololaa fi arraba dheeratee ulamaa irratti arraba hanga itti metira meeqa mattaran hin qabne, namumti yoo ati laalte yoo jette hulaa sanirra buufte kana okanaame kashkashee feestala kashkashee garte yoo goote hulaa sanirra buufte. Arrabni isaa seeyfirra qaratu. Seeyfin isaatu waan si ajaa'ibu nama biroo hin murtu, ulamaa'ii malee. Dubbii si ajaa'ibsisu, waan si ajaa'ibsisu maaliif ni beekta? Ulamaa'iin ummata tokkoo dhawame jechuun diin ummata tokkoo dhawame jechuudha. Masii galee ummanni. Ulamaa'ota ufii shakke jechuun diin isaa shakkame jechuudha. Li'anna warri diin kana ba'atee as dabarsu kun warra kana. Ilaa aduu keenya kana har'atti tuutti dachiin garaan galte gizee hunda ni jirti. Yoo laalu akka nama diiniif moromu, akka nama diiniif falamu, nama diinirraa waa deebisu, eenyu xabaqaa si bite godhate? Eenyu abukaattoo si godhe duraati? Teetifuu hin dhalallee ubarati ni dhalalle ganaa ubar. Kanuma kanaami. Tuutti tun ilaa qiyaamatti akkanuma deemti. Akka hin dogoggorre, ummanni tokko namni diinsaa ba'atu tuffatame jechuun diin sun tuffatame jechuudha. Namni nama diinsaa ba'atuuf gatii kennuu dhabnaan diiniif gatii kennuu dhabe jechuudha. Li'annahu wajji wanni kun wal qabataadha. Wanni inni deemuunis wajjuma darbamte jechuudha. Kanaaf ahlu sunnati wal jamaa'aan ilaalchi isaanii akkana kunu. Agartee ilaalam, waa'ee sahaaballee nuu himee, waa'ee taabiciyyootallee hoggaa himee booda ulamaa'ii ummata kanatti gad siqee ammas wanni akkana wal qabatee deema. Al ulamaa'u warathatul anbiyaa'i. Namoonni ulamaa'ii maqaa ulamaa'ii himatu. Kammoo ulamaa'ii keessa lakkaawamu. Hanqina yoo'aa'uu dogoggora tokko tokko ka qabu jira moo hin jiru? Ni jira. Ni jira. Eessa nama ta'ee namni dogoggora hin qabne eessa dhageessee wate namuma ta'eetu. Kanoo kanaaf hanqina namni hin qabne eessa jira? Namni hanqina hin qabne hin jiru. Miizaana kaayame. Miizaana jira. Namni sharriin isaa kheyrii isarra injifatte. Kanuma kanaami. Badiin isaa, dogoggorri isaa, yakki isaa waan gaarii inni qabu injifatte. Waan goonu hin qabnu, san namuma hamaadha jennaan duuba. Rabbi rahmata isaa haa godhu jennaan. Namni immoo toltuun isaa, gaariin inni qabu hamtuu isaa injifatte. Tolinni inni qabu badii isaa injifatte, nama gaarii jedhama. Namoonni immoo haalli tokko tokko irraa argame. Wanni qubaan lakkaawan abaluun kun silaa nama gaariidha. Waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa qaba. Quba shanii quba harka tokko illee hin geessu waan inni qabu san. Quba 10 illee hin geessu. Akkam jedhanii ulamaa'in san? Kuni bahara ilmii isaa san keessa dhokate jedhaniin. Haalli tokko tokkoon hanqina fakkaatu kun ilmi isaa bahara santu liqimse jedhaniin kana. Amma sii galee, yoo rakkoo qofan funaana jette, tokkuma tokkoon nutiin kunuu asii dhumnee kursiin tun qofti asitti hafti. Akkasuma akka taphadhu kanaa si himatu. Gizee garii nama ajaa'ibsiisa. Nama qeequutu irra qeeqamaadha beeka yeroo garii. Namni silaa nama qeequ kun harka 100 inni nuu qeeqamaa ta'u ofiitti fuutu. Nama muka gurguddaa ija isaa keessa capheen agarreetu bocoocoo ija namaa arga jedhu. Bocoocoo ija namaa arga. Inni immoo muka guddaa ija keessa jira tasaala argatu. Yoo lakkoofsa kanaan deemne, kursii tana qofaa fi xarabeezaa kanaa asii hafa, nuti hundi ni baanaatu. Akkana boqqolaan katabi akkasii naasii himatu. Hundi keenya rakkoo qabnuun baanee, kursii fi xarabeezaan gaa muka Rabbiin uume kun nagaya qaba warri kuni. Warri asitti hafu warra kana qofa. Miizaana kanan dagatin duuba. Imaama masgida jira, ganda hunda gallaa, sheekha tokko kaa nutti himuu jira, imaama kana tokko waan nu salaachisee nu qaraayisuu jira. Namni kun oduma deemuu, oduma olii gad fiiguu hanqina wahii walirratti arga. Aboo, saboo shaachichi keenya ka waa nu himu sun. A'uuzu billah. A'uuzu. An ijuma tiyyaan magaalaa keetti gaaf tokko isaa maarroo ta'u arge. Wilii waazii isaan dhaggeeffadhu yoo jette, qabri galuu qofa nama yoo akkas hin barbaade qabruma qofa galta. Namni isa maqaan dhooni nama qabrii gale qofa. Masi galee, namni maqaa nan dhawin, an nama maqaan dhawin yoo jette, gizeen qabrii tee qotadhu, seeni gali. Duniyaa tanarraa godaanii achi gali. Warri haasawa nama sunuu haasawa namaa jalaa najaan baane, jarri ilaa ammaa komatamaa jiran, qabriitti ciisa dhabanii lafee komatu jira lafee. Amma sii galee, kitaabni kun nama kana miizaana adliitiin deemna. Ammallee waan dhufuu deemu jira hogga san laalla. Ulamaa'ii warasatul anbiyaa'i jenneen. Ulamaa'u ahlus sunnati wal jamaa'a, ahlul ilmi warra beekomsaa, wal fiqhi warra fiqhii islaamaa, wal athari warra hadiisaa jedhaniin. Ulamaa'onni kun akkas qaban. Ulamaa'ii hadiisaa jedhaniiti baay'inaan ka xiyyeeffannaan isaaniitii fi barnoonni isaaniilleen hadiisa Nabi Muhammad qofa xiyyeeffatu sallallahu alaihi wasallam. Ulamaa'ota akkasii jira. Khidmaan isaanii hadiisa sahihaa fi waan hadiisa qulqulleessuu, ka hiikuu barbaachisu hiikuu, ka sarara inni irra deemu kana tolchuu barbaachisu tolchuu, ulamaa'ota akkanaa jira. Ulamaa'a riwaayaa jedhanii, muhaddistoota jedhanii warra akkanaa jira. Fuqahaa jira ammas islaama keessa warra hadiisaa fi qur'aanni akka itti namaa galu, akka itti namaa hubatamu nama hubachiisuudhaaf ifaajee godhanii ilmi islaamaa elmanii raasanii dhadhaarraa baasanii ummataan gaan fuqahaa islaamaa jedhaniin. Warri kuni ahlu diraayaa jedhaniin. Kana keessa ammoo warra fiqhii fi hadiisallee wali qabatee jira. Imaamu Ahmad, Imaamu Shaafi'ii, Bukhaarii, warri kun fiqhii islaamatii fi hadiisallee warra wajji beekutu. Amma sii galee, ulamaa'onni kun hundi ulamaa'ii ulfinaati nu biratti, ulamaa'ii kabajaati. Ni kabanya, rahmata isaanii kadhanna. Isaan kana eeybeeysuun, isaan dogoggorsuun, isaan fokkisuun amala nama islaamatii miti. As keessa yoo bal'annee deemne, sheekkan Imaamul Bukhaariidhaa maal fakkaata yoo jenne, hundi isaanii akka malaayikatii sheekkan isaa? Laa, akka malaayikatii miti. Akka malaayikatii miti. Hanqina namni qabus ni jiraatu. Jarri uf eeggannaan hojjetan. Darasoonni tokko sheeka tokko irraa qara'uu dhufan, amma maqaa isaa cabsee booda dogoggoruun fedhu, nama tokko jeetuma bira dabra. Yoggaa irraa qara'uudhaaf dhufanii as qubatan, warra durii beeki gaa, nama ammaa kanaami. Sheeka farda isaa qabuudhaaf maal jedhaniin, kooboo waan goggoyduu qullaa tahumaa keessa hin jirre farda dura akkana goggodhee farda qabuudhaaf akkas goggodhu argan. Oggaa laalan firiin takka keessa jirtu waan kana. Aboo, nuti sheeka farda sobirraa waan qaraanu jedhanii gala kutantu. Yoo taphaatees hogguma qaraanuu nama kana qulqulleessanii irraa qaraanu, wanni jarri amaanaa qabuuftu. Aboo, nama bahaa'ima rabbii farda sobe waa ilmi irraan qaraanu jedhanii gala kutantu. Amasii galee, hogguma isaan waa fuudhan laali akka isaan itti qulqulleessanii fuudhan. Wanni amanameef jarri kun amma silaa wanni sun haqiiqatti reenaa fi ati yoo waan akkasiitiin deemne, ree nuti bar bakkuma miilan gad dhaabbannuu hin qabnu bar. Miilumaanu bakka gad dhaabbannu hin qabnu. Yoo namni waan akkasiin walitti hisaabaa deeme, tokkoon namaa bakka katabinaa si himaa duuba. Tokkoon isaa bakkan argatu, hundi haramee dhufa dhuma duuba. Ulamaa'ii ulfina barbaachisu nu kennineefi yoo dogoggorri walii jiraate walii sirreessuun, bifa barbaachisuun wal sirreessuun xabi'aa nama islaamaati. Nasihaa walii yaaduun xabi'aa nama islaamaati. Nama waa beeku qofaami, xabi'uma nama muslimaati. Addiinu annasiha. Suuta namni hundi akka nasihaatti yaadaniif qaba. Sheekha tokko qissaa tokko ni bareedallee sanada sallee jala deemanii gaafatan, waan akkanaati bareedumna kana qofaatti dhaabbatanii. Jaarsi tokko Hasanii fi Husseen biratti wudu'a balleesse jedhan. Jaarsi nama guddaa. Hasanii fi Husseen ijoollee maatii Nabii sallallahu alaihi wasallam wudu'a hoggaa balleesse, ijoolleen akkanuma laaltee wudu'ni ni bade duuba. Adeeroo, wudu'a balleessitan yoo jedhan ni ta'a? Ni fuudhaa jaarsi kun? Mee adeeroo jedhan, asuma ori'anii. Naa fi obboleessa kiyya kanaatu wudu'a irratti wal lole. Anaa sirra beeka inni naan ja'a. Ani immoo anaa sirra beekan je'eeni. Mee wudu'a keenya nuu laali, ni wudu'annaa jedhaniin. Taa'ee eega jaarsi. Ni wudu'atan. Ka duraa wudu'atee fixe. Ka lamaanillee wudu'atee fixe. Hayyee adeeroo jennaan, yaa ilmaan kiyya, wuduuni keessan lachuu bareedaa, kiyyaa bade je jaarsi. Beeki, namni akka itti waa himutti wal dhabee beeka. Akka itti waa hubachiisu wal dhabe malee namni haqa didu dachii tanarra ni takkataa beeka. Ilmaan kiyya wuduuni keessan lachuu bareedaadha kiyyaa bade jedhe. Odoo amma kallattumaan adeeroo yaa akii nama guddaa arrii kana taatee wudu'a balleessita. Akii wudu'a tolfadha yoo jette amma dubbiin tun garam deemte amma dubbiin tun. Umritti jaarsi kun wudu'a san hin qeebalu duuba. Yoo jennanni keetee fudhadhu siin jedha. Wallaahi. Hanqinni tokko tokko kan nu harkaa bade akka itti waa sirreessinu irratti hanqina qabna. Hogga laalte haqa si fakkaata. Duuba haqa Rabbiitiin hime yaa akii qulil haqa walaw kaana murran jetteetuma dirriq jetteetuma achi dhaabbata. Kitaaba tokko irratti waa qara'ee biyya Hinditti sheekni tokko hoggaa darsii qaraayisee irraa bahe Muhammad Abdul Wahhaab abaara. Darsii irraa hoggaa darsii xumure hunda Muhammad Abdul Wahhaab abaara. Rabbi isa haa balleessu. Aamiin. Wadaanyi kun aaminuma jedha. Mucaan tokko ka Madiina qara'ee dhufe akkatti jaarsi sheekticha kana nasiyaa yaadufi dhibeetu. Namtichi oowwaadha. Darsii hunda Muhammad Abdul Wahhaab abaara. Kitaaba Muhammad Abdul Wahhaab Fatul Majiid kitaaba jedhan kana, kitaabu tawhiid kana gama duraa kana bakka maqaa abbaa qabdu tana irraa buqqaasee kanuma kanaafi shuuf darasichi kun bakka maqaa abbaa qabdu tana irraa buqqaasee mee sheekota kitaaba kana laalaa jedhee guyyaa tokko itti fidee bakkuma manatti itti kenne. Torbaan tokko hoggaa sheetichi kitaaba qara'e sheeka kitaabni sun akkami jennaan eesh alaa kitaab jee wallahi. Kitaabni kun waa'ee toohidaa keessatti kitaaba kana takkaan agarre jee. Bar sheeka kitaabni kun kan Muhammad Abdul Wahab ati abaartuu sanii jeen. Ka isaati bar anaatu irraa buqqaasee hun oolaa zarfii isaa jee. Sheeytichi sun darsii itti aantu du'aa deebi'e. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Ummanni bal'aan ka fitinaati. Kalees aamin, har'as aamin. Sa sheekota. Guyyaa duraa maa abaartanii har'a maa eebbiftaniin hin jiru. Aamin, aamin. Ee miskiina namni walla. Darasichi sun akkamitti sheeka guddaa kana jirjiire. Sheekni kun sheeka namni danda'uu miti. Sheekni kursira taa'ee nama abaaru kun yoo karaa maleen itti dhufte si liqimsa. Abaarsa san du'aayi deebi'ee umrii isaa hogga darsii fixe booda du'aa du'aayi. Namni akkatti waa sirreessu qaba. Namni guddaanis akka itti sirreessaniif qaba. Nama hiriyaa teetii yoo ta'e immoo kitaaba bantee kan akkam goote jettee itti utaaltus dantaa ta'e san akka fete wal godhaatu. Laakiin namni akka itti haasawan qaba. Akka itti nama hubachiisan qaba. Kana hunda laaluu barbaachisa. Zabana darasaa fi sheekotiin wal bubbutu, manguddoo fi darasaan wal bubbutan, jaarsa tokko kan namni harka godhu jaarsa tokko ture. Jaarsi gaa warra ooliyoota jedhu. Guyyaa tokko akkanumatti eenyee wajji haasofne, akkanumatti afaan laafaa tokko wajji haasofne, yaa ilma kiyya naan jedhu. Amma an arrii tanaan ibidda jahannamnin fedhaayii naan jee akka qabatee dhufe. Bismillaahi sheekhan feetan hin jeen. Wallaahi akkanuma wajjin yoo karaa malee na deeman ibidda san naa wayya. Masii galee namni nama barsiisu kabajaa namarraa mulqee nama barsiisa. Namni nama waa bayyanachiisu nama arrabsee nama bayyanachiisa. Tuqee waraanee utaalchisee itti hima. A'aa kabajaa abbaan qabu irraa tiisee abbaa abaluu haaji abalu akka namni itti yaamu san abbaa abalu yoo shee abalu sheekota keenya jechaa namni nama hojii haasawa malee takkaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaamaa namaa namarraa mulqee nama hin qaraasifne. Yaa Abal Waliid jechaan qaraasisaa ture Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namticha isa arrabsu fuula dura taa'ee isaan lolu fixattee abbaa Waliid jeeni. Abbaa Waliid jechuun abbaa abaluu jechuun ulfina biyya Arabatti kuniyaan nama yaamun. Kana naa baradhaa. Ulamaa'ii namni dogoggoran qabu jechuudhaami. Akki immoo namni nama wajjitti deemu akkanatti nama wajji deema. Ulfina namni qabu namaa kennaa, hanqina walii sirreessaa achi yaana. Ganaa Rabbiinuu abbaa fedhe harcaasuu ta'a, ati nama maa harcaasaa deemta? Maa harcaafta ati? Inni nuu harcaasuuf ta'a. Achuma guyyuma san maan eegganne? Eenyu aangoo tana sii kenne ati? Eenyu daanyaa si godhe ati godhe? Eenyu si godhe daanyaa? Ummata Muhammad irratti eenyu daanyaa si godhe mee? Eenyu boolisa si godhe? Mee uf mazzani ati eenyu si file dura? Eenyu si file ati? Ati bar rajulun minhum namuma tokko ka isaanirraa ta'e yoo Rabbi si qaceelche nama waan ufii beeku nama barsiisu. Nama nasihaa namaa yaadu malee ati maali dura? Eenyu aangoo tana si kennee ati? Eenyu si filate? Ufiin sheekh jedhaniin, ufiin damiin, ufiin sheekhii jira dachii Rabbii irra. Ufiin damiin, damiin hagan din filatiin, ka ufumaa halangee xiilaa qabatee deemu. Kanuma kanaami, khaxara kunis. Ufiin sheekhii jira ka ufumaan uf sheekhomse duuba. Nam tokko sheekhummaa isaan kennine duuba. Likkii isaa beekee deemuu qaba namni duuba. Amma sii galee likkii isaa beekee deemuu. An nama jabaadha jee feetu taambeellaa maxxanfadhu, waraqaa maxxansii deemi, namni si dhoorku hin jiru. Ammoo nama hin tuqin. An jaba jii malee ka biroo zeeroo hin jiin. Jabeenya kee oofi gara feete. Mirga keeti. Yoo jabeenya sanuu qabaatte. Miizaana haqatti deebinee haqa kanaan abbaa haqa qabuuf haqa kenninee qooda walii kaayaa wal barsiisuun ni taya. Odoo waliin hayne wal barsiisuun ni taya. Odoo waliin cubbifne wal barsiisuun ni taya. Ani waan jarrabeen si himaa beeki. Nama arrabsaa nama hin barsiisan. Aslumaa'u. Kitaabuma abbaa fedhee keessa hin jiru. Katab jala sararinaa si himaa. Asirra dhaabbannee gaa yoo Rabbi fedhe darsii itti aantu achirraa laalla. Subhaanakallahumma.